اسمع خلينا نجيب لك انا فارس لا هذا برا ميلا بامي زمان خلوني زمان جيب ما زورني وزماني لا يتعلق اللب ولا ما زورني ما زورني كرنا قب مالي تريني انا ما هم دخايس سيرته بقول إني لا يساعد بالله لا زابلوني لا زابلوني برمادن هذا كنت يا ولد فرماته بار واتيا لا لا مالي جرخو مالي ما جري يا رينام أو أرجع تاني كم مرة برا وين بيت ما سيرك جتوا على سكول فرماتي بحر أنا إنجزلا أدمو أنا ما عرفت سبيخة أنا باري سراج لين فاتيها فانا نكرم يا أرموتين يجون فرماتين تونجون حالة جرو كذا جتوا أكرم نتنجر خيسرتي مچو مراتين وركتي تونجل تاتي جتون أنا في دين نقطين كبتي جوادي تكون جوادي مالتي جوادس ولالتي أناس ولالتي نما هندم بيتو قطين نواني قوتي وچو ميكان رچتي يا جرخين يجون يا أرموتين يا ربي جارا چون دعاي قولا في فرماتي تنجون أكو يوتو توني ورستوني چون ورنسي چون سيري كرتي قولاني خانا كرمانا كسنو دبسي خانا كريتشون نم كريتشون خانا مراچني خانا كمالي غورجون خانا نمني خون نما أورموتي ورنجتشون سيري هجوتريس نما أورموتي يا أورموتي يجو ولردولو خانا وليتشون والمراچون فيا ولبسو خانا إف ولاچو خانا سلا ديفتني الرو يجتيات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوتو هردو تتغين سلام تانتين يتقوني رخات بكو سنجدان تسناكي سوچا الحمد لله رب العالمين قويتا قلاني عكو جارجون شيخ بريرك توافي وان داس فيدي أكا سنجر تسانيتي دعوتو تاني أكا سنجر تسانيتي ولا سرين سنة رابرانيس هدو تكجيهم باري في جوادي في نمنهم ما نمتنو ورين بريد عبتن ورين دعاين عقوتن warreen bira dhaabbatan leen kana bira dhaabbatan leen hedduu tokko naa galatoomaan isin jaa hedduu tokko galanni keessanii badin naa galatoomaa alhamdulillah rabbil alamin isin jaa gootaa galanni haa ga'u rabbiin keenya waa hedduu tokko jechuun nu gargaare asiin nu ga'ee jira alhamdulillah rabbil alamin isin hundi jechuun hedduu tokko jechuun naa galatoomaan isin jaa daawwattoota keenya hordoftoota keenya jechuun du'aayii hedduu tokko jechuun naa gootanii du'aayii inni bira dhaabbatanii du'aayii teessan illee hedduu takka daleettee Oromooti yaa daawwattoota keenya isinin jaaladha hedduu tokko isin jaaladha garuu anis rakkina biraa osoo narraa qabaatin wamaan nama bira dhaabbadhee jechuun warreen siirratti godhanii fi warreen jechuun ga'a akka malee godhan bira dhaabbadhee jechuun baasoo kiyyaaf warreen jechuun seerii as keessatti maatee kan jiru kana ni bartanii maaliif nu achi dhaabbattee maal galaa baaftaa maaliif jechuun nama kana dirmattaa maaliif nama kana miskina bira dhaabbattaa jechuudhaaf uummanni kunis egaa mana kiyyachuun marsanii jechuun na hidhanii jechuun akkaan gadin baay'isan na godhanii naaf ijoolleeti jechuun hedduu tokko jechuun mana kana keessatti nu adamsanii beelaa kanaa illee jechuun nu akka malee godhanii rakkoon qabu as geenye jirra huqqannullee rakkoon qabu alhamdulillah rabbil alamin fayyaan jiraachuun fayyaan jechuun ulaansan namarraa banamuun alhamdulillah sheekni keenyaas haa galatoomu kadawaatti kanneesi garuu namni haastoo garuu cinaan jechuun sanaa kana keessa jechuun cinaan sanaa kana keessa jiru maallaqaan bitamee jechuun abala kun akkana goona lukumaa jechuun waan nyaatanii bulan waan nyaatan kana jechuun namni nama Oromoo tokko obboleeyyan fi tokko nama Oromoo tokko akkamiin jechuun maraacha mee waan kana chilaala deebi'ee mas jechuun nama kanaan jaaladha jechuudhaaf maaliif maraacha sin jaalachuu baannaan diisi si jaalannaan jechuun yoo hojii jiraatte irra bareeda yoo si jaalachuu baatte si hojii irra bareeda gariin dhalaa jaarsa jechuun akka galaan deemne godhuudhaaf jaarsa jechuun akka biraan jaalanne godhuuf jaarsa jechuun na qofa haa jaalatu jechuudhaaf waa jechuun siirii kana waan hedduu itti daleetti
Gariin dhiiraalleen akkasumatti jechuun qaala dalagulleen qadhiira dalagulleen hedduu jira. Gariin dhiiraa jechuun dhiirti sun maali jechuun maaliif naa ol harkatti maaliif jechuun dalagattee jiraatti maaliif nagaan jiraatti jechuudhaaf haasitummaa dura kana kaayatee siirii walii godhuun fokkottuudha. Garii namaa ammoo dhalaan maallaqa ergitee jechuun maallaqa kanatee ergitee warreen akka baar kana warreen akka balloo kana warreen akka jawaatee kana meemeetti madhiisime. Akkana nama godhuunis bareedaa miti. Garuu zakkoon obboleessa isaa kana obboleessa nama jenna malee obboleessaa miti boo obboleessi kanamaa tolee kan walii tolee jechuun nama oromootiifis tolee obboleessaatis jechuun sirriitti hojii deeme. Garuu obboleessa kana jechuun dachiidha jecha ejjeesuu tarame geessee lama dammoo waraqaa manaa tanaa jechuun furmaatee akkana godhuun furmaatee akkana gootee jechuun furmaatee nama waraqaa tana fuudheetumaan dirqama isaa geessaa jirti jechuudha. Siiriin gartee mana kiyya kana jalatti dalagan hedduu tokko daawwattoonni keenya illee nama jee namni kun jechuun zakkoon kun balloon deemu akka jechuun furmaatiin achi dhuftee furmaatiin jechuun waan sirriitti jettee jechuun booda jechuun waraqaa manaa san isaa geessituuf siirii jechuun mana balloo jalatti dalagee akka isiin waan mana balloo kana abba ittee dhuftuuf waan kana dalagee jaan waan sadiis nu jirti dhugaadha ni jirti. Ani akkana biran dhaabbanne jechuun sirna godhanii jechuun akkaan ulaaf irraa hin banne akka namni irraa hin banne godhanii guyyaa meeqa jechuun dhufanii jechuun namni hundi dadhabanii jechuun hanga gartee xaaqaan takka jechuun irraa daawwatti godhanii jechuun xaaqaa sanii jechuun nyaata agwaan ol kan illee daawwattoota keenya jechuun gartanii jirtan hedduu tokko jechuun naa boochanii hedduu tokko jechuun du'aa naa gootanii galatoomaa hedduu takka naa galatoomaa ijoollee tiyyaallee wanni asirratti as baasanii hedduu tokko jechuun ani jechuun nama guddaadha jechuun ijoolleen ta'e hedduu takka jechuun duraa guddaamtee kaameraa kanarratti jechuun wanni as baasee isin garsiisaniif xiqqoo eega olaa nurraa banamtee alhamdulillah rabbil aalamiin haa xiqqoo nyaatanii waa wayyaawanii waa dhuganii jeetiin kaameraa kanarratti jechuun as hin baasanii daawwattoota keenya jechuun hedduu tokko jechuun ijoollee tiyaawillee du'aa naa godha anaafillee du'aa godha furmaatee tanaafillee du'aa godha yaa jaalawwan keenya jechuun jara keenya daawwattoota keenya yaa oromoo teenya. Karaa gartee markasaallee jechuun geessuudhaaf jechuun ameluuf adeemnu ta'a inshaallah jechuun ni geessinaa waa hundaa'u dawaas ni goonaa fi sheekha biraas jechuun ni geessinaa waa hundaa'u inshaallah rabbiin aafiu garuu an zakkoo wanni nan shakke jechuun siirii mana kiyya kana jala godhee miciyyoon dhuftee jechuun siirii mana kanaan marsanii akka jaabatti siirii akkasitti akka arkeen beeku namni alaa dhufullee jechuun sheeknilleen siirii akkasii jechuun siirii jabduudha jechuun ala kana godhanii akkatti nama biran dhaabbanneef akka furmaatiin jechuun achirra jettee qoftuuf waan kana godhanii jiranii jaaniita jechuun hedduu takka jechuun dawaa meeqa jechuun jijjiiranii akkasitti jechuun akhiratti nurraa baranii inshaallah jechuun karaa dhumarratti nurraa baranii jiranii alhamdulillah rabbil aalamiin mana keessatti jechuun nagaan jechuun namni isin tolsene nurraa is gabbaa inshaallah jechuun alhamdulillah gammadaa hedduu akkanumtillee gammanna jira isinleen jechuun akka nu gammadan abdii qabna gammadaan isinin jaa hedduu takka jechuun ajaa'ibsise garuu waraqaa tan jechuun wanni siirii sana jechuun as godhanii siirii jettee jechuun micoon tun jechuun akkana maraattee jechuun akkana taateef dirqama waraquma sana jechuun akka fittu waan jechuun as godhan kan hundatti olloonu waan san godhanii jiranii waraquma saniin fuudhee keessatti garuu jawaatees timeetiin jira maal isin jechuun wallaalaa nama akkana godhatti siiriidhaan dhamaasanii jechuun shiish godhanii kana godhatti beekteeti miti mucaan jechuun rabbiin maraachi mucaan rabbiin gallakkise kun ka rabbiin dhabamsiisu meetti wadhiisatti yaa rabbi mucaa kana dhabamsiisi michiyyoo tanaa fi jawaatee kana gala jechuun jaachitee gubbaan kun jechuun dachuma jechuun takkaa'u manumaa beet jecha isaan kana jechuun waa meeqa irra geesse jechuun amma ejjechaarraan akka jiru waan malee akka irratti dalagu jiru daawwattoota keenya jechuun lubbuu isaanii kan dhabamsiisu jiru ni gartan jeetii yaada mee du'aayii takka godhaafi mucaa kana rabbii karaarraa hameessu jaa zakkoo kana rabbii karaarraa hameessu jaa ittuma jirtanilleedha zakkoo kana bolloon oguu rabbiin nama jibbee kana sa addunyaa radhiisata aboo kun bar jibbamaadha bar aboo kana rabbiin dhabamaa godhu dhiiganu dhaabe ijoollee tanumta dhiiga dhaabe asiin amma baarsa beekan maal balloof dubbattaa mi'oo atuu nu jalaa baatee jeen yoon aanan lukkuu soo baasu baadhe guutuun lukkuun aanan qabdiime yaa jala keenya mooqalleedha
Ani wanni kunis na ajaa'ibsiise garuu kaayoon isaanii jechuun as keessaa jechuun warreen jechuun matootii jechuun warreen jechuun nama bira dhaabbatu kana guutuutti isaan dhawamsiisuuf akka deeman naagalee jira. Furmaateen jawaadeen bahar balloo akkas keessaa dhawamsiisuuf deeman hedduu takka jechuun mucaan zakkoon kun nurratti jaalchatee jira. Bahariifis akka waan karaa taa'u waa hedduudha dubbachaa jira. Garuu rabbii jira inshaallah jechuun du'aa nu godha du'aa teessee nu bira dhaabbaa furmaatee tana rabbi nu waafu furmaatee tanaaf hedduu takka daawwattoota keenya jechuun hedduu takka jechuun du'aa naa godhaa fi furmaatee tana rabbi waafu rabbi waan kana irraa galchu dawaa rabbi harkachisu jahaadhaa jechuun du'aa hedduu takka naa godhaa fi nutilleen du'aa godhaatiif jirra rabbiin waafu rabbiin nagaa jechuun jawaadee fi isla rabbiin nagaa nu jiraachisu. Waa hedduu keessa jechuun dabranii waa hedduu keessa amma karaa kanaan jechuun lubbuurraan ga'anii jiranii oguu takka jawaatee maraachuun oguu takka jechuun furmaatee maraachuun oguu takka jechuun amma sachiin dachee irraa deemsuudhaaf dubbii biraarra waan jiraniif rabbiin haafu akka malee irra jirti rabbiin haafu inshaallah jechuun du'aa naa godhaa fi anillee eega hulaan irraa baramte alhamdulillahi rabbil aalamiin ijoollee tiyyaa wajjini nagee qabna inshaallah tarmasii tanaatu hedduu takka jechuun nu rakke daawwattoota keenya jechuun du'aa naa godhaafiin isin jaa daawwattoota du'aa illee nu godhu jirtanii du'aa hedduu takka naa godhaaf furmaatee tanaa fi furmaateen tun nama jabaadha nama qaaliidha namni akkasii hin jiru dhalaan akkasii hin jirtu dhalaan gootni akkasii hin jiru inshaallah jechuun isin hundi ni jaalattanii nuti isin jaalanna du'aa kana gootaniif isin irraa barbaada nuti illee ni goonaa fi daawwattoota keenya jechuun isin hundi jechuun galatoomaa isin jaaladha balloo fi nama hundaa'u nama as keessaa hunda nama akka jaalattan abdii nin qaba jaalateessan hedduu tokko ni jaalattan hedduu tokko isin jaaladha I love you.